Azaanni azaaname duraan dalagachuu jirtaa miti, dukkaana kee cufii deem gara masgiidaa. Idaa faraqta fansab. Laaladhuuf ati gartee wanni taayimii gartee lafa teessuuf hin kannin, lubbuu teetiif hin kannin. Duniyaa akhiraa, akhiraa duniyaa, akkasi dalagadhu, lafan taayin, taayimii teen fixin, yeroo teen balleessin. Billaa aleeka, namni yeroo tana qabee sii dhaabu hin jiru. Aduu tana gartee qabneeti guyyaa dheeriisina, guyyaa tokkichaa sa'a 24 goona yoo jaan, hal yastati'uun? Danda'ani aduu tana qabanii, aduu qabanii gartee sa'a 24 haa taatu, guyyaan sa'a 24, halkanis sa'a 24? Hal yastati'uuna hada? Namni aduu qabee dhaabbachuu danda'u jira? Danda'ani? لا الشمس ينبغي أن تدرك القمر. Aduun ji'a dhaqabuu hin dandeessu, jiini aduu dhaqabuu hin danda'u. وكل في فلك يسبحون. Cufti isaanii orbiita isaanii, karaa isaanii irra deeman. Fi Suuratu Yaasiinitti akkas jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abadan abbaan fedhe gartee ka aduu dhaabu hin jiru, aduu dhaabu hin jiru. Akhi, itti fayyadami yeroo ta'e. Tanaaf ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا. Namni akhiraa barbaadu faaya duniyaa dhiisa jechuun duniyaa dhiisii usii mana taa'e miti. Laa, abadan. Shari'aan islaamaa waan sin jette فإذا فرغت فانصب waan jee fassare Usaymiin rahimahullah. Salaata irraa gizee baate gara dalagaa teetii, dalagaa teetirraa gizee za'aan salaataa geessee gara salaata keetii. Kana jechuun maal jechuu? Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، فإذا قضيت الصلاة فاجلسوا في المسجد. نيرتي وإذا صلاة irraa baatan ta'a achuma masgida guyyaa guutu jechuun jira? Deemaa dalagadha. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، deemaa lafarra، وابتغوا من فضل الله، deemaa gartee rizqii Rabbii barbaada. Akkada akkas nuun jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Quraanni akkasin nu ajaje, Quraanni dalagachuun nu ajaje, Quraanni akhiraa dalagachuun nu ajaje, duniyaa dalagachuun nu ajaje. فإذا فرغت فانصب. Tanarraa gizee buute tanarratti, duniyaa gizee fixatte akhiraa dalagi, akhiraa gizee fixxe duniyaa dalagi. Sigalee taayimii fi kannitee bilaashi lafan taa'in. Nama bilaashi lafa taa'uun feetu shari'aan dhanna'uu gartee maraatu. Haya, فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء، حق الحياء. فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء، أن يحفظ الرأس وما وعى، أه؟ أن يحفظ الرأس وما وعى، mataa fi mataa keessa waan jiru tiisu، والبطن وما حوى، gara waan itti gakkannu tiisu, haraamirraa if eegu، أه؟ وتذكر الموت، du'a yaadachuu. ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا. Namni akhiraa barbaadu faaya duniyaatiin hin shawwadamu, biliclicii duniyaatiin hin shawwadamu. Kana jechuun maal jechuu? Oduma gartee dukaana keessa dhaabbatu, oduma kaampaanii kaartoona kaan hafuura tokko kasiin kanin. Kana ni darbitaa, kaanis duruu fiigaa dhufe, kana ni darbitaa, kaanis duruu fiigaa dhufe. Guyyaa ganama eegalee ilaa galgala akkasitti dalaga. لا يصلي، zuuriin salaatu, subiin salaatu, zuuriin salaatu, asriin salaatu, makribaaf shaayin hin jiru. Kalaaffate kanaat deemee lafa dhahu. هل هذا عبد الله أم عبد الدينار والدرهم؟ Kuni gabricha maallaqaati moo gabricha Rabbiiti? Gabrichi Rabbii nis ni dalagataa, nis Rabbi gabbara. Du'a yaadachuun mee isa jirti? Egaa idan duuba hedduu takka hadiisa gartee. Sayyid ibn Yaziid odeyse radiyallahu anhu annahu sami'a rajulan yaquulu lirasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitiin jedhu, awsiinii jeen. Gurbaan tokko Rasuula dhufee, salawaatu Rabbi wasalaamu alaihi, awsiinii, naaf dhaami jennaani, qaala uusiika jeen. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alaihi qaala waan jeen, uusiika an tastahyii, sigalee, an tastahyii Illaaha, Rabbiin qaanfachuudhaan sii dhaamaa jeen. Rabbii kee qaanfachuudhaan sii dhaama azza wajal, kamaa tastahyii rajulan saalihan min qawmika, akka gurbaa laaladhu, gurbaa gosa teetii haa ta'u, gurbaa hawaasa keetii, gurbaa saba keetii ka gaarii, nama gaarii bar ni qaanfattaa bar, aalima tee, hayyuu tee, maal tee, akka isa qaanfattu laaladhu, kamaa tastahyii rajulan saalihan min qawmika, usiika an tastahyii Illaaha. Aboo, Rabbiin qaanfachuuttiin sii dhaama, Rabbi qaanfachuuttiin sii dhaama, qaanfadhu Rabbiin. وهذه الرواية رواية إمام أحمد، إمام أحمد أديس في الزهد، والبيهقي في شعب الإيمان. البانين حديث كان صحيح، سلسلة صحيحة خيستي، حديث 741، سلسلة صحيحة أتش صحيحة قول. إذن أوصيك أن تستحي الله، ربي qaanfachuutti si ajaja, sii dhaama. Ani wani sii dhaamu, Rabbii kee qaanfadhu, كما تستحيي رجلا صالحا من قومك، رجلا صالحا من قومك، gurbaa biyya teessanii, gurbaa gartee saba keetii, gurbaa shanyii keetii, akka رجل صالح jechuun taphadhu gaan taphatiniin, nama Rabbi sodaatu, gurbaa Rabbi sodaatu, gurbaa adaba qabu, gurbaa naamusa qabu, gurbaa gartee waa cufa sii godhu, ka isarraa waa godhuu qaanfattu. Awaan kiyyuma an gurbuma keenya san gartee gurbaa fira keenyaa san qaanfadheetu malee, silaa bar waa hedduun dubbachuu kee bar kan jaan agarree, warri keenya waa hedduun dubbachuu kee. Gurbuma san gartee gurbaan san kabajamaadha, gurbaa san hedduun jaaladha, isuma qaanfadheeti malee silaan deebisaa hedduun deebisaaf, agartee, deebisaa hedduu deebisaaf silaa gurbuma san qaanfate malee. Galee nama guddaadha, nama san niin jaaladha, namni san nama adaba qabu, isa san qaanfadheetu malee silaa niin deebisaaf waan hin deebisuuf. Jenna moo hin jennu? Akkas ni jennaa, bareechinee tolchinee jennaa beek, bareechinee tolchinee. إذن أين الاستحياء من الله? Mee Rabbi irraa qaanfachuun eessa jira? Kagartee dubartiinis akka feetetti TikTok kana gubbaa, dargaggeessi akka fedhe TikTok kana gubbaa waan fedhan je'an, arraba kana fireen hin qabne, arraba isaa kanaan waan fedhe jiru, illaa feemasummumaaf, beekamuudhaaf dubartiin waan feete jettu. إذن إذا لم تستحي فاصنع ما شئت, yoon qaanfanne waan feete godhi, ni harkatta. Duuba gartee wanni ati jettu kun, wanni ati TikTok irra dubbattu kun, wanni ati Facebook irra dubbattu kun, wanni ati gartee YouTube irra dubbattu kun siif ol kaayan, keessaa haqaman se'in, ilmaan kee ilaaluuf ta'a, atillee ilaaltee sheena'uu teeysa. وهكذا ka gartee ati mirqaanaan waan feete laaqattu, kaati mirqaanaan waan feete jettu, بدون استحياء, qaanfii takka malee kan waan feene laaqannu. Gaafa gartee abbaan ilmi kee, hayabbi kami waan kana jette, atilleen kana jette yoo jee, gartee matuma lafa kaa'u malee maal jettame? Ilma kee gartee ilma dhaltee guddatee maal ta'ee, social media gisee fayyadamuu, kunoo maqaan keechi gubba jira, dhara godhee laala, hay abbii kana keessa turte, abbii kamii waan akkanaa jette yoo siin jee, maal jettaati? Maal jetta? إذن أين الاستحياء? Namni hin qaanfanne waan fedhe laaqqata, namni hin qaanfanne waan fedhe laaqqata jedha keenya. إذن duuba الحياء, qaanfiin ilmi namaa kun. Yoo gartee wayta waa qaanfatu alhayyiyyu ismu min asmaa'i illaahi alhusnaa. Alhayyiyyu maqaa Rabbiiti. Hadiisa gartee Ya'laa ibnu Umayyata anna Rasuula sallam ra'aa rajulan yaktasilu bilbaraaz, gurbaa tokko ka dirree irratti qaama dhiqatu arge. Warra keenya ka gartee biich dheeynaa bishaan gartee wanni fi keenya yoo dheeyne yoo bika bishaan daakan shuf Shuf billah aleek. Firraa baaseeti butaantiidhaan gartee butaantii qofaan seena. Ammaa qullaa gartee seena bishaan. Bishaan hin daaka jee. Biduun istihyaa. Dhagahi. Anna Rasuula sallam ra'aa ni arke rajulan gurbaa yaqtasilu bilbaraazi lafa dirree irratti isaa qaama dhiqatu arke qullaa kashiifa. Bilaa izaarin, bilaa izaar jechuun waan isa gartee waan takka malee, huccuu takka malee. Istihyaa laaladhoti, qaanfii, al istihyaa'u min Allah. Hadiisa reefu san hin dagatin, istahyuu min Allahi haqqa alhayaa. Agartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi sahaabaan jee, innaa nastahyii walhamdulillah jaaniin. Ni qaanfanna yaa Rasuulallah, Rabbi galanne haa ga'u, Rabbii keenya ni qaanfanna jennaani, walaakin alistihyaa min Allahi haqqa alhayaa an tahfadha arra'sa wamaa wacaa walbaxna wamaa hawaa. والتذكير وتذكر الموت. إذن hayaa dhabnee, qaanfii dhabnee, dargaggeessi keenya waan qaanfatu dhabee, hayaa wanni jaamaan jirtu qaanfii laalladhu. Saba isaa irraa qaanfachuu dhabee, shanyii isaa irraa qaanfachuu dhabee, haadha abbaa isaa irraa qaanfachuu dhabee, Rabbii isaa irraa qaanfachuu dhabee, namuma inni qaanfatuu dhabne nuti. Dhufee waan fedhe laaqqata, dhuftee waan fete laaqqatti dubartiin. Waan fete jetti. Namni dubbate gartee waan kana gartee dhiisaa je'ee dubbatu wanjalanyaa. Galee wanjalanyaan eenyu jettee nama gartee waan kana dhiisaa jeen. Xifaatanyaan. Yanna'u namuu gartee bakka waan kana akka waan gaarii fudhate jechuudha. Nama arrabsuu faashina fudhate, nama arrabsuu waan gaarii fudhate. Tanaaf yaa Rasuulallah naaf dhaami yennaani, riwaayaa Bayhaqii irratti Imaamu Ahmad, usiika an tastahyi Illaaha, siifin dhaama Rabbii kee qaanfachuu, kamaa tastahyii rajulan saalihan min qawmika, kamaa tastahyii rajulan saalihan min qawmika, akka gurbaa gartee gaarii saba keetiirraa, gosa teetiirraa qaanfattutti. Aboo isuma saniin qaanfadhe malee silaa sirriitti hin deebisaafi ber. Afaan baalagee cufaan silaa jaan isa gurbuma saniin qaanfadhe malee gurbaa santu kabajaa qaba. Afaan baalageen jaan silaa. Warra akkas zoona garreeti. Afaan baalagee jeetii silaa likkii isa naqa. Idan kaan taatu lafa dirree irratti kashiifa gartee qullaa qaama dhiqata. Arke Rasuulli, ra'aa rajulan yagtasilu bilbaraazi bilaa izaarin, butaantii malee jiin. Waa takka malee jechuudha. Bilaa izaari, izaariin marxoo. Aya, waa takka malee. Fasa'ida alminbara, minbara irratti ol bahe ergamaan Rabbii. Fahamida Allaha, minbara irratti ol baheeti fahamida Allaha, Rabbiin faarsee, Rabbiin galata galfatee, fahamida Allah wa athnaa alayhi. Faaruu Rabbi irra dhangalaasee, thumma qaala, waan jee: Inna Allaha azza wa jalla hayyiyyun sittiirun, hayyiyyun sittiirun, yuhibbu alhayaa, yuhibbu alhayaa'a wassitra.